Isa wajji haasa qoy an namicha namicha asii bilbilaati. Namichi isaa garuu dura bara akkasii. Namicha irratti hin dawwaltu isa. Akkuma kana dawwaletu jarri haasa'anu. Asiin hin bu'aa yoo isa ta'uu dhiise. Namichaa wajjin haasa'aa jiru callisaa. Itti dawwali isa ta'uu baraati itti dawwali abbaan tokko. Itti dawwalaa jira obsi. Isa isa hin rifatinati isa namichi isaa dhiisi. Namichi isaa. Baruu ijoollee Dura waliin isa deema ta'uu jedhetu baraani ijoollee asitti hin bu'aati dafaan itti maa. Qaalichi isaa. Quuftuu tasgabbaay lubbuu isuma dha bakka tasgabbaay tasgabbaay ishii. Isa ta'uu baraa dura irratti dawwala. اسمعي اسمعي، انت انت يبغى بيشه، انت يبغى بيشه. هذا رجال كلم. إيه. ايوه انا اروح بيشه، ما في خوف. هذا ايش فيك انت؟ ما تجوع ما تكلم. As انا سواق اه Itti الو انا ما اشيل حرمه خلاص، انا اشيل بنت معي. Muzammil Aloo. Elo. Keessanii mi'a lafaa ta'e tasgabbaa. خلاص انا اشيل هذا. Khalaas fuudheera jedhee godhoo. Okay yalla shukran, okay shukran maa gasara. Muzammilin haasa'aa jira. Laa hawla walaa quwwata illa billah. Yaa mubee addaan baafatu qoyi wannoo. Namichi muzammilin haasa'aadha sagalee dhagaan jirtan isin bakka fuudhamteerti alhamdulillah jedha hundi keessanuu. Thank you so much. Wallahi namichi ka haati faatee faa biraan deemin jettan kun bar hin dhugee bar namichi agartan isin sakkaaramidha. Nama sakkaree akkanuma laaltanii beeytanii namichi duraa dhugee Biraan kanarraa deemin fuudhee hin galee jenne bar anin itti wacin jedheeni bar. Isa miti ka tuttu wacuu dhiise barri irratti tumuu dhiise bar barri gad cufee bar barri ganna irratti cufee naaniin barri tume inni muzammil na keessa ture miseen jira. Isa tutuyyuu taasaa ture. Ani beekun karaarra. Okay, amma Bakka alhamdulillah yaa rabbi galata kee jecha siif hin qabu. Am bichaa hin beekoni maakii koo giiftii. Galatoomaa ishii Oromoo koo hin jaalladha. Rakkoon qabu amma laa tasgabbaa'e waa tokko Ayyaa quuftuu. ayyaamnu bakka isheen itti buutu. Oromoo koo naa Muzammil deemaa jiraadha. jirta quuftuu maal taate quuftuu karaa deemaa jirta bar. Quuftuu Jaalladha Oromoo wallahi naa jiraadha. Quuftuu deemtu deemtutti waan takka hin ta'ini. Muzammilitti ergi. Umrii malee biyyaa bayyee mudannoo hunda galatoomaa ishii isiniin jaalladha. Ammaa itti ishee godha okkotee. Usme. Usme. Usme usme Mooqa muzammil ayyaan dawwali sirratti mee ishee godha. muzammil dawwali mee. Lama ta'e. Maayikii sagaleen biyya ni dhaga'amu. Quuftuu sodaattee akkana taati minaamin akkasiin hin jenne hin boo'in ishii. Yaa Muzammil haa dhufu qoy haa dhufu. Laa wallahi namichi homaa nan goone ofiyyuu alii barrii cufa alii barrii ban ooma isaati karaarra sin gargaara eena duuka fiige malee makiinaa kana bira argeen ture dura. Halo. Ayyaan yaami amma location Mooqaa ayyaan. kan kee erge roozaan iyyuu asii biratti haa buusan. Galatoomaa ishii Oromoo. Ayyee murii Muzammil godhe. meeti jedhana muzammil meeti. Qoy Muzammil galchaa kun Qoy arsii. deebi'e qoy dhufee kunoo qoy. Okay, muzammilitti ergi gaa mooqaaf siin biratti haa buusu. Guys takka takkaan haasawame wacaa jirraa bara warabban. Muzammil lookeshinii adda namicha addaan baafattee isa. Muzammilitti ergi. Abboo Muhammadiin kunillee maaluma haasayaa oola. Mee Ati booyaa kan jira baafattee muzammil. namichi kiyya. Okay khalas bakka. Mee alhamdulillah jedha yeroo tokko. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bakka dhumattee bara amma Miciyyoo bira buutu location erganiif yaami Mahammad Bayaan. Titee awwaa malee waa isiniif hin Roozaa jenne biratti ture haa waan buutu. hin beekuuf bicha an jecha isiniif hin qabu galatooma warri sa'aatii keessan gubdanii hanga yoonaa as turtan maakii keessattuu jecha siif hin qabu dhugaa rabbi siin jedha giiftii keenya bicha baga waaqayyo si gargaare haadhoo koo baga rabbiin lubbuu kee baraare waan kamiyyuu wanti kamirra wanti caalu lubbuu namaati sii galee osmee atillee muzammil atillee hundi keessan galata guddaa nu biraa Guys qabdu dhugaa Muzammil rabbi. galateeffadhaa hundi keessan. Ammallee hundi keessan muzammiliin follow naa taasisaa bagzaaber muzammiliin follow taasisaa galatoomi nuu Ani jedhaani. follow hin barbaadu namticha. Quuftuu lookeshinii kee cufadhuuti. Baddan adarraa daraanis jaalladhee miti dhiifama irraa ta'a ishii qalbii nama tokko cabsuu nu jabaadha. Dhiifama irraa ta'a isiniin jaalladha. No rakkoon qabuuti kasanii dhiisitti nu waluma komataa oolla quuftuu waluma komataa oolla lookeshinii kee cufi ishii amma lookeshinii kee mataa gadi cufi ati. Ee cufee muzammil lookeshiina roozaan sitti ergite. Rakkoon roozan naan ergine rakkoon qabu roozan naa ergitu bakka inni jedhe haa geessu namtichi. Namtichi immoo Kun olaal amma amma eegaa jirtu roozaanis sirratti argitu ilaala. Rakkoon qabu narratti haa ergitu. Namtichi kaan ergeef nama maatii wajji deemu. Nama gartee waan Waan deemuuf namni akkanaa safar mana ofiitti illee buusee bakka mijataa namaa geessu illee hin danda'a. Ammas immoo Ijoollee wajji jira itti ba. Ee maatii wajji jira kun namichi maaliif jaartii No isaa namichumaanuu. Quuftuun online irraa baatee jechuudha. Silkii ishii cuccufuu qabdi ishii lookeeshinaan hin deemama waan ta'eefu quuftu online kanarraa ba'ii silkii kee cuccufi waan an akka Naan jedha. Eh? Achi baana dandani abshira. Lookashinii Mee bicha Roozaan sitti lookashinii ergite cufadhu ati. Ayyee amma akkam gootan? Cufadheera. Walaala keenya. Qoy dhiifama. Roozaa yaamaati. Lookeeshina Roozaa ergitu shi. Lookeshina Muzammilitti ergita fi lookeshina haa bakka ati jirtu xaqqixaa sitti haa fidu mushaawarri kun. Maaki quuftuu siim kaardii baatteerta siim kaardii yoo qabaatteerta ta'e siim kaardii keessa baasii gati Siimiin tole harka gati baasiiti maaliif jennaan Maal jette? isaan hin Kaarri gara iqaamaa jiraatu si Wanti bakka siin jirtu baasee. Iqaamaa jiraatu yoo jarri si cabu. Muzammil No, no, irratti no. ergatu waatsaappiidhaan. Aboo Maama muyti fadhime maama baya muyti godhadhume muyti godhadhu. Mee Muzammil irraa Muyti godhu quuftu ati shari'aa kee kana shari'aa ta'e tana namni sii bite araba moo ofii keetii dhuunfatti bitatte moo araba sii bite iqaamaa jalaatiin. Iqaamaa kootiin naa bitan. Kalaas Oka cabti silkii ilkaan nyaatu darbi. Silkii darbi keessaa baasi. Iqaamaa isiitiin Shari'aa kee bitanii miti maa. Amma laala amma. Shabakaa namicharraa si yaa'idhaniiti namichi si yaa'idhu shari'aa ta'e ilkaan nyaatu darbi. No kaayi jedhiini kaayi jedhiin akkasumatti keessaa baasi. Jarri kana rafanii rafanii. waan ofiitti hin qabamti. Habiib Keessaa baaftee yoo Bakka jette as keessa jaayizaan si qabuu hin danda'amu. Eeyyee Darbi cabsii darbe Aboo achumatti dura. namtichallee hin qabsiisinaan dubbiin sassalinaa keessa teettanii baasi jennee misiimii baaftee haa darbitu micattiin. Yoo Kuusan yoo jedhee baraan. rakkoodha. Eh keessaa baasi jedhani. Baasi ilkaanin ala hin darbitu. Siimii keessaa baaftee yoo Sanitu bara qodaa keessatti hafe. baaftee yoo galteen illee dhaga yaada faateen jaayizaan hin qaban bakka isiin geettu hundatti cabsi achumatti darbi ofirraa gate lafatti. Lubbuu siimii cabsi. Namichi shabakaa si yaa'idu namicha. Namicharraa shabakaa naa hin jedhiin ishaan namicha gaafadhuuti ati immoo siimii baasii keessaa cabsi darbi. Wanni of biraa qabda kan ittiin baasu Yoo sibiila. isin diddan namichaan irraa fuudhiin qabamtaa jedhaan namtichi darbe biraa dheessa. Namichatti ni mine. Qoy Bannaree hin jiru. tasgabbaa ishii hin baasti qoy quuftu quuftu Oo oo. Elaa tiktookii kee cufadhu yeroo tokko siimii kee keessaa baasi gatiitii shabakaa naa hidhii jedhiin narratti dhume shabakaa naa hidhii jedhiin ammuma dafi. Muzammilitu itti magaalicha ta'e deema. Waan ittiin bannu dhabne waan ittiin bannu dhabne silkiin koyyuu parsantii shanitti galteetti cufuudha. Waan Bakka ittiin bannu cufiitii dhabne. bayi bakka isaanuma wajjin deemi siimii kee caccabsii gati bakka khalaas waan biraan jiru. Namitti gaafadhu namicha gaafadhu yookiin namitti siimii kiyya keessaa baasuu barbaada. Adii yoo qaban. Mee yommuutii qabadhaa namichatti haa kennitu akkasumatti sila aboo maayyitan rabbii keessan sodaadhaa. Namichatti kenni mee. Hello. الو أنا مزمل حبيبي اسمع هلا في إبرة حق جوال عندك؟ والله ما فيه يا رجال ليش؟ علشان ابغى اطلع شريعة هذا. طلع ولا شريعة عندك هذا. قريب بيته اسمع وشوف كيف طريقة ثانية ها عندك إبرة ولا لا؟ اسمع انت ما في والله ابره خلنا نشوف Muzammil. مكان هنا ولا Muzammil. ما- Mucattiin warri ni rafaa haga اسمع ganamaatti اسمع hin ka'anii jetteemi. Hin rafan jetteemi. Elaa qoy انا ishii yeroo انا tokko فين ودي أنا أرسل لك موقع فين ودي أنت موجود بيشة أنا أرسل لك موقع ما في مشكلة. Muzammil yeroo tokko dubbadhu quuftu gurra kee irraa gutichaa kaawwatteertaa quuftu Mee Lakka of harkaan qabu ilaali. gutichaa gurra irratti kaawwattee yoo jiraatte tole Jarri amma kana mana nan barbaadamu. Mana keessa jirti na isa iddoo sana keessaanis cufaadha akkatti bananii seenan hin qaban. ganama laallama lookeeshiniin ganama laallama bakka ati jirtu sana siimiin kee bakka ati geessetu qabama inni gurra keerra yoo gutichaa qabaatte gutichaa kee baafadhuuti gutichaan hin baasa gutichaa gurra irratti isaa asirra jiru kana gurrarraa yoo qabaatte gutichaan hin baasa. Banuu dide. Waan gurraa. Banuu dide. Eh? Banuu dide furdaadha banuu dide. No, qas garmalee furdaadha gutichaadhaan ikkoo hin baasaa nama gutichaadhumaan hin fayyadama. Waan gurra kan gurratti Yaali kaawwatu. yaali. Yaali Yaa. lubbuuti suuta jeetii tasgabbaa'ee alhamdulillah amma baatee jirta. Location biraallee erginee bakka buututti illee sii goona. Suuta jehii suuta jeetii yaali wee. Samoota qaalichi neeta si haa hidhu. Kola 4% galte silkiin koo ofii guyyuu cufaa maaliin banagaa? Qoy. Ba no silkiin bar Maayik silkiin location usmeetti ergeetan jira Roozaa biratti buusaamiyyoo. Kun location sitti ergeen jira usme. Usmeen immoo wanti irratti argu Muzayyan Muzammilitti argu Muzammil immoo Mee warri kun isii kafiilaa gaafattanii yaa maal jetta Arafaate? Warri kun isii kafiilaa gaafattanii Hin gaafanne gaafadha. Quuftuu ati araba kafiila kee jala jirta moo barraa jirta? La la jara an jaruma bireera malee. Kafiila jala jirtaa mire? Kan reef barraa jirta jettanii duuba gurgurtaa Laaki mana isa duraati ani biiroo biyyaatti si dawwalannaan bar mana baheen biraa badee naan jetteen. Jarri kun gaafa na geessan jechuun nama bakkee bahee waraqatumaan hin dalaga mana kanas jechuu barbaadeetin bar waraqatumaan hin dalaga mana kanas jechuu barbaadeetin bakkee badeetu hin taane waraqatumaan poolisumaan na gashe iddoo san. Poolisii si galchee iddoo sana. Mana sanatti poolisiin dhufee na fuudhe gaafa dhufee na fuudhe waraqatan qabaan kan iqaamaa kootii irraa kaffalee namicha achii na fuudhe ani immoo kan iqaamaa ofii kootii kaffalee namicha achii dhufee bakka kana na gashe ofii isaatii poolisiin. Okay, iqaamaa ofii hojjisiifattee jechuudha birrii keetiin. Maal beeka dheengadde garuu gaafa intini birrii bajaa kan iqaamaa inni harkaa fuudhan haaromsuu ta'e hin Okay, beeku. ofii hojjetatte faa malee. Naan biiroo asitti si dawwala jedheen naan achii badeen jira naan jettee naan achii baddeerti iyyuu hin jedheen ani. Amma siimii kee keessaa baasi Iddoo lubbu. biiroo tokko kan Siimiidhaanii jiru nama qabu. Siimii kee keessaa baasi. Garuu kan Guti kooti kan kooti siimiin illee antuni illee kanumaa kokkootiin bitan garuu Ikkoo maqaa kee sanaan iqaamaan harkaa laalama fuudhanii na isaan. jala harkatti. Bareeddu namni gisee Warri kun badeelaa. kafiila kan kee ta'e taanaan quuftu ilaali siimii kan kee kana bakka ati geette location hordofan sii galee location irra hidhanii sii galee Namni gisee badee bari yoo waanuma kafiila sanarratti kan kee darbee ba'a. ta'ani warra baasa booda kan kee hiqaamaa sii dhoofsise yoo ta'anii jechuudha sii galaa miti yoo kafiila kan kee hin taane rakkoon qabu gatii kafiila kan kee ta'anii fi SIM card sana bakka ati geette si hordofani cufaa jiraate jiraachuu baate amma odoo safara Yaa. deemtu hin gahin ofirraa darbite irra sii wayya. Booda Cabsi rakkoo location hidhaa bakka si ati galchanii cabsee rakkoo dhaabata keessa waan seente ta'eef. laata. Ila tokkoffaa Itti wanni inni si deema galuu waan qabu banu maal dhabne inni amma. beekanii amma waan kafiila jala jirtuuf inni illee rakkoo irra gayaa fi wanni kana yoo kisii biiroo irra baree kan jedhu ta'e itti gaafatama waan qabuuf dirqama si ballaga. Ballagamtee wayitii jette immoo shari'aa kee kanaan hin barbaadama bakka ati buutee fi bakka shari'aa kee jirtutti location si duuka dhufu. Usmee Waan mee kana qoy. ta'eef wanni cabsi. Muzambil sagalee sitti qabaa jira barsii immoo eenyutti abbaa ta'e naasaa jira. Oromoo Natti natti qabaa jira. Shari'aa kee kana baasi quuftu. An namicha kana ofirraa badhessi darbisiisa. Nama jaris barbaadaa jira bari namni bar waan ittiin banan. Suuqiin hin jirtu toora Wannoo godhi sanii. suuqii wayii jirti suuqii wayii naannoo san. Karaarra deemaa jira karaa hawaa. Karaan hin suuqii wayiitu hin jirtu. Ati masmara darbi yaa miyyoo Obsaa mi obsaa. Tasgabbaa jiru Masmara akkamitti darbi. darbiti ree? Ila dhagaa akkana jedhaani. Waan Tokkoffaa gurraa irratti baasiiti. Waan gurraati baadiyyaa keessa yoo deemaa suuqii jiraata. cabsi. Dhaga'i. Muzammil yoo jala jiraate jetti yoo afaan arabitti hin danda'e muzammil itti miif gadhaabee gabbayee muka wayii gabbuutee cabsattee mukuma wayiitti yoo itti suutiin ba'a wanni waan guddaa miti. Mukuma wayii ilaaltetti waanuma akka wanna Aboo wayii Roozaan masmarallee nuti itti godha jettee jirti usme location kana maali muzammilii ergi. Miyyoon Location Location ergee jira. Rakkoon qabu location amma muzammil irratti erginaa location ni qabna waan ta'eef. Mee warri hojiidhaa tooftaa simii ittiin wanna godhan qabeettan jira tooftaan biraa jira keessaa baasuun alatti. Keessan baasuun alatti. Tooftaan alaa cabsitee gatuudhaan alatti tooftaan biraan jiru. Ila amma cabsitee yoo gatte malee even jechuudha bakka itti buute amma fakkeenyaaf kaameraan naannoo sana kan mana saniis yoo ta'uu baate kaameraan naannoo sana ilaalama. An kanaan dura akkanatti waan na mudate waan beekuuf isiniin Ukkoon jedha. ilaalamaa barsuun ni ilaalama. Kaameraan safara saniin ilaalama yeroo sana taargaan namicha kanallee ni ilaalama. Si galee? Eessaan ta'u. Na dhaga'i quuftu nu caala jechuun nuti amma as biratti sii cinqamaa jira. Ati gin yoo si qaban si hidha mana hidhaa basabbasta jechuudha. Baduun nama jalaa dhoorkaa mamnuu biyya arabaa keessatti. Namni gisee Qeensaa baasuun dandeettu bar SIM cardiin gariin qeensaanuu ni baati bar. No, qeensaan hin ba'u waan ofii akkamii qeensaan ba'a kun uraa qabdi. Waan gurraatiin gora gorii gora gorii baasii ni dandeessaa lubbu. Silkichuma bukkee isaa cabsaa qoyyaa. Silkichuma bukkee isaa Yaaltaa cabsaa kalaas qoyyaa. namichatti meeqoo Wanni ba'e. namichi hin baasa ofirraa jedhe. Silkii wajji Cabsin darbuu cabsin naan silkii jedhe. kan jalaan cabsin. Silkii Laa jalaan silkiin cabsin. tuqin silkiin tuqin uf jalaa. Bakka Muzammil sii godhe jee obsi. Dhagaye. Namichi Bahu namtichi silkii darbuu naan jedhe laa hin darbiniiti gartee suuta jedhaa keessaa baasaa jedheen. Tole hayyee naan jedhe namtichi osoo shari'aan baasin manatti hin galu bakka sodaatin. As bakka Ee eegatu yaadaara ni bara waan natti kenna garuu qaala Lookshii nama bira dhayitu lookshii namaa naan ergine re'een nun bira dhayiti mijattiin. Lookshina Roozaa bira sirratti erge sitti ergee Muzammil. usmee ergii gaamee Awoo muzammili. mijatti mijattiin na bira haa dhuftuu dhiisaa yookiin nallee na sodaatti yeroo Oromoo iyyuu ajaja. Laasi biraa miti roozaa biraa deemtu dhiisi. Haadha faate ani hin tuqu mijattii maal taate? No roozaa biraa Amma deemtu dhiisi. Jiddaa lafti walirraa fagoodha. Warrallee qaalii Na kan ergaa qabatu hin koosaa dandeessu. hin koosaa na ergaa lookshina isii itti ergaa geessan. Lookishina sitti ergineef ni jira. Oromoo. Haati faate agartanii. Maa aboo araba harkaayyuu. Haati faatee sila akkana iyyiti. Reeffa of hin nyaanne saree irraan dhorkan jedhani haadha faatee Namni maaliif kumni dhorkan? 10 as gubbaa jirtan kun marti keessan Laa Muzammil gatima follow san godhaani dubartiin guys. dubartima bira yoo Nama guyyaa seente rakkoon tola. nama guyyaa rakkoo nama bira dhaabatu nama sa'aatii hanga kana gubee waan gatii hanga kana namaa kaffalu. Marti keessanuu Muzammil follow godhaani osoo nam takka nafin nam Wallaahi. takka osoo nafin. Keessaan baanee daqiiqaa lamatu tafte chaarjii Oromoo maaliin godha? Otaa Tiim keessa. daq ila chaarjii yoo cufe rakkoo hin qabu miti. Chaarjii namichaa nurra naa kaa'e jedhanii makiinaa keessa iyyuu waan hin dabalu. Sanaa miti chaarjii illee yoo cufe simiin bahu inni taati usme maal rakkoo qabamaa? Chaarjiif siimii Hin walitti baasee. dhufu. Eegaa Chaarjiin chaarjiif simii walitti hin dhufu quuftuuti ati tasgabbaayi. Ati amma tasgabbaayi alhamdulillah jedhi tasgabbaayi ishii. Isin immoo siimiidhaan qabuu hin Mallaqa dandeessanii Ol faatee silkii godhan fakkaate jarri. kana kana boodatti karaa nagaatti baateerta yoo rabbiin jedhe. Silkii Walitti baatee bakka. Qaame dhaggeeffadhaa jiru. Silkii cufi yoo siin jedhani silkii keessa cufi rakkoo hin qabu. Ijoollee keenya bira deemaa jirta. Silkii keessa cufi yoo barbaadde rakkoo hin qabu. Siimii keessa immoo gati. Siimii namichi nan gata jedheera. Bakka tasgabbaa'ii silkii kee cufi deemi. Ila waa tokko isiniin dubbadhaan amma quuftu koyi. Namticha kana yoo mijattii tana kana booda inshaallah kotteen irraa cabde anamma suula. Ana qabattan. Mallaqa namichaa qopheessaa nama nama isiin bira deemtu dhokshiin ana ergaa. Namtichi gizee lama asii deemee quuftuu eega ani namichaan gali jedheeni namtichi galuu ka'e namticha na qabe jettee na bilbilte achii karaa deebise. Ka mallaqa rakkoo hin qabu dhiisi mubaarak isin isin manachaa geettu malee. Yookaan Oromoo namichi namichi mutammaa kun fayyoo hortaa nutti erguu danda'a. Taargaa nu qabsiisuu danda'a. Waan nama mudatu hin beektanu gan namichi mutammaa. Mucaani nama naana waliin dalaga Haadha jee. faatee maaliif maqaa koo tuttuqxa garuu ati? No, qoy waan isin gaafadhu Muzammil namicha kana namicha walii galtanii ni jirtan moo akkami? Amma fakkeenya osoo waan inni gariin wayitii achitti mucattii achiin gahee jedhe mallaqa isaa fudhatee mucattii buusa malee buusu hin buusu. Namni achi irraa buusu yookiin mallaqa harkaa qabaachuu yookiin immoo mucattiin tunu mallaqa harkaa qabaachuu. San jedhee Muhammad Bayaan. Haashii Quuftuu harkaa ati Muhammad Bayaan mallaqa waan qabda. Mallaqa qabda quuftuu ati. Cufeen jiraayyee. Sarraafaa namicha irratti afere sarraafaa ofirraa gubeen. Micattii gaafadhaa micattii taa'e irraa buusu. Mucattii isin bira deemartu gaafadhaa booda ni Maamma Bayaan kaffallaafi. ati Maamma Bayaan ijoollee isii bira bu'aa jirtu sun mallaqa qabdi gaafadhu mee. Ijoolleen achi bu'aa jirtu mallaqa irraa Qoy qabaatu niin jawwaraa fi qoy asumatti hin jawwaraa walitti qabanii fi. kafalanii. Maal jarana Oromoon amma kana kaffaluu Maaki dadhabnaa. maaki maaki Aboo mallaqni maallaqa guddaan maallaqa boochee maallaqa Dhaggeeffadhaa. aannan kennaaf jechaa jira yoo dandeesse ol galchii. Dhaggeeffadhaa waa tokko Kun akkanatti rakkoo hin qabu barsiifu. Amma jechuun ammatti waan shufeerri fudhatee deemu malee ka isiin Barbaannee. Zeelii namni fayyadamu yoo jiraate amma siniif hin ergaa jechaa jira gashaanii please. Inni Ila Yeroo tokko. siifu qoy mee yeroo takka dubbisaa mee yeroo takka dubbisaa. Ila please wanni isin galuu qabu nama ammatti mucattii tana mallaqa harkatti namichaa kafalee irraa fuudhu jenne malee mallaqa bar namni kamuu iyyuu qarqaarra nuyyuu makafala No rakkoo miti qarqaarsa miti namichi zeelii yoo qabaate shufeerri kun zeelii yoo qabaate zeeliidhaan amma dabarsaa. Rabbi jedhi siifu zeeliin eessa jira suudii? Zeeliin biyya arabaa dalagaa zeeliin biyya arabaa dalagaa. No, obsa maallaqa erguun isaa bareedaadha. Bikka goona nama irratti ergee ni goona nama sokkee rakkoon hin jiru ayyee. Wanti godha eenyu maqaan Maamma Bayaan osoo ija babaasuu wanti warningi itti fide tiktaakii wanti naa godhan. Maamma Bayaan ijoollee nu gaafata. Eegaa jirti. Ati Ni wallaahi warningi na fideeti. Jimaa qamaa jimaa. Niin gammadee bara obbali. Maaki. Nu keessatti gajjee bite. Akka gootu, Maaki, mucaan kun Muzammirii jechuudha. Mucaan latta achi keessa namni yaadatu hin jiru. Birritti